bara dheeraa dura gaazexaa Los Angeles jedhamutu waan tokko mallatteesse. Namoota lamatti du'ee abbaa manaa fi haadha manaa mana keessatti argame. Namoonni kun maaliin akka du'an yeroo sakatta'aman manni isaanii poolisiin yeroo ilaalu qaamni isaanii maaliin akka du'an yeroo sakatta'amu dhabina nyaataa nutriishinii gaarii dhabuudhaa nyaata gaarii dhabuurraa akka du'an irra gaame lamaan isaanii yoo jechuudha. Manni isaanii yeroo sakatta'amu daalarii 40,000tu pilaastikii keessanii hidhamee mana isaanii keessatti argame. Asiin nyaata dhabuu namni lama mana keessatti du'aa, asiin immoo daalariin 40,000 mana isaanii keessatti argama. Har'a macaafa qulqulluu keenya gaafa laallu harka keenyarra jira. Garuu otoo harka keenyarra jiru rakkina guddaa keessa akka jiru hubachuun baay'ee barbaachisaa ta'a. Maaliif harka keenyarra jechuun hin nyaanne taanaan, itti fayyadamne taanaan, hin baranne taanaan, itti hin bu'amne taanaan hin guddachuu hin dandeenye. Macaafa qulqulluu mataa jala kaa'achuun macaafa qulqulluu irraa xiqsoota adda addaa yookaan varsoota adda addaa beekuun guddisuu hin danda'u. Ergaan Tiitoo boqonnaa 2:1 maal jedhaa? Ati garuu wanta barsiisa sirrii sanaa wajjin wal fudhatu maal godhi? Dubbadhu barsiisi jedha. Barumsa sirrii saawundi jedha afaan Faranjiiti. Qajeelloo kan ta'e, barumsa qajeelloo ta'e, sirrii ta'e, nama jijjiiruu danda'u san barsiisi jedha. Ergaa Ximooxiyoos 2:4 barumsa sirrii ta'e, saawundii kan ta'e, qajeelloo kan maaliif barumsi qajeelloo hin taane waan jiruuf Ximooxiyoositti kan dubbachaa jiru, Tiitootti kan dubbachaa jiru. Barumsa dogoggora ta'e, barumsa qajeelloo hin taane, barumsa faallaa ta'e, wangeela kan fakkaatu, jajallaa kan ta'etu jira waan ta'eef isa sirrii duwwaa barsiisi jechuusaati. Barumsa wangeelaa barachuu dhabuun keenya akka nu hin guddanne akka nu goone hubachuu baay'ee barbaachisaadha saba Waaqayyo. Yeroo baay'ee yeroo keenya kan fixnu waan hin taane irratti, waan wangeela fakkaatu irratti, haasaa adda addaa irratti, teestimoonii namootaati irratti, fakkeenya waa'ee wangeelaa fakkaatu irratti. Isa kana irratti yeroo fixna waan ta'eef barumsa wangeelaa otoo hin baratin namni irraa dhageenyus immoo barbaachisaa. Eenyu irraa wangeela baradhaa? Eenyutu na barsiisuu danda'a? Macaafa Roomee irratti namoonni otoo hin ergamin wangeelli akkamitti lallabama? Jaandarabaa nama Itoophiyaa san gaafa argitan macaafa hojii ergamoota irratti bakka adda addaatti macaafa Isaayyaas irratti maal dubbifta gaafa jedhamu namni na barsiisu otoo hin jiraatin akkamitti waan kana hubachuu danda'a? Erga baratee booda, erga barsiifamee booda namni sun maal akka hojjete argina. Barachuun nama barateerraa. Barumsi kun akka akaadaamii hojjechuu miti. Nama Waaqayyoon barsiisa waame. Kan akka Phaawulos faachuu goota. Necessarily Phaawulos jechuu koo miti. Namoota har'a waldaa kiristaanaa keessatti abbootii ta'anii, barsiisota ta'anii, bulchoota waldaa ta'anii, dura taa'ota nyaachisoota ta'anii ka'aman kana irraa barachuun baay'ee barbaachisaa ta'a jechuudha. Wal caaluu danda'u, beekumsi isaanii xiqqaa ta'uu danda'a, hagi isaan beekan rakkoo qabaachuu danda'a. Waaqayyoon ammatti isaan keenyan isaan irraa barachuun oopshinii guddaa isa jalqabaati. Isa duwwaa otoo hin ta'in of barsiisuuf yaaduun illee waan gara biraatti bara kana keessattuu. Warra miidiyaa irratti barsiisan namni danda'e mana barumsaa galuudhaan, onlaayinii galuudhaan barumsa mana barumsaa sirrii ta'e jechuukooti. Bara kana mana barumsaa baay'eetu jira, dogoggora baay'eetu jira, barumsa faallaa garuu kan sirrii ta'es akkasumatti jira. Hundi dogoggora miti, hundi faallaa miti. Nama hundatu dogoggora barsiisaa jira miti. Mana barumsaa hunda dogoggora miti. Mana barumsaa hundatu homoseksuwaalitiidhaan qabame. Waldaa hundatu akkas miti. Kanaaf kana barachuun baay'ee barbaachisaa akka ta'e, dubbii jalqabaa akka ta'e hubachuun baay'ee barbaachisaa ta'a saba Waaqayyo. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kana dubbate. Dubbii Waaqayyoo baay'inaan isin keessaa jiraatu. Ergaa warra Qolaasiyees boqonnaa 3:16. Dubbiin Kiristoos baay'inaan isin keessaa jiraatu. Isin keessa jiraatee hin ta'a jechuu isaa miti. Hin barattutti, hin guddattutti, hin jijjiiramtutti Waaqa fakkaattu jechuu isaati. Inni tokko kana. Inni lammataa hubannoo dogoggoraa waa'ee guddina hafuuraa qabaachuudha inni guddaan. Inni tokko immoo gara biraa. Misunderstanding waa'ee hafuuraan guddachuu kana mataasaa yaada sirrii, yaada qajeeluu dhabuu qabna amma fakkeenya bara kana. Akkamitti akka ta'e isinitti haa dubbadhu fakkeenya bara kana. Fakkeenyaaf koominitiin keenya akka carraa ta'e biyya san jiru, biyya adda addaa namni jiru, giddu galeessi barumsa wangeelaa baay'inaan yeroo argitan waa'ee kennaa hafuura qulqulluuti. Tsaggaa sixootaa kan jedhu kanarratti waan hundumtuu achirratti xiyyeeffatee jira. Kun nabiidha, kun nabii dhaggeeffata. Kun afaan haaraan kadhata, kun afaan haaraan kadhachuu argachuudhaaf kadhata. Kun waa'ee fayyinaa kadhata, kun fayyina barbaaduun kadhata. Kun waa'ee miraakilii adda addaa gaafata, dinqii adda addaa, kun miraakilii hojjeta. Konferansiin gaggeeffamu koottaa waa'ee akkasii ilaalaa, dinqii waaqa argaa. Koottaa waan akkasii hojjennaa argaa. Walumaa gala gaafa ilaaltan giddu galeessi isaa waa'ee
tsaggaas sixootaa yookaan immoo kennaa hafuura qulqulluu kana giddu galeessa godhata. Isa argachuuf yaaluun isaan tajaajiluun baay'ee barbaachisaadha. Waa'ee isaa dubbachuun garuu gaarii ta'e. Maali kennaan hafuura qulqulluu mataan isaa? By the way, kennaan hafuura qulqulluu maali? Hafuura qulqulluun cuubamuu maali? Hafuura qulqulluun guutamuu maali? Everything waa hundumtuu macaafa qulqulluu keenyatti akkaataatti kaa'atame qaba. Ammatti dubbachuu kanan barbaadu waa'ee kennaa hafuura qulqulluu kana. Kennaan hafuura qulqulluu macaafa Efesoon boqonnaa 4 lakkoofsa 11 irraa gaafa argitan, macaafa Roomee irraa gaafa argitan, ergaa Phexros irraa gaafa argitan, macaafa Qorontos irraa gaafa argitan, kennaan hafuura qulqulluu waldaa kiristaanaa jabeessuudhaaf, kiristaanota jabeessuudhaaf. Isa duwwaa otoo hin ta'in immoo wangeelota keessaa gaafa laaltan, wangeela lallabee dinqiidhaan Waaqayyoon raggaasisuudhaaf nama dhibame fayyisuun dinqii adda addaa Waaqayyoon akka hojjetu kanarraa argitu. Waaqayyotu dinqoota kana hojjechuudhaan wangeela lallabee kana raggaasisa, bakka buusa, fiixa baasa. Kana argitu jechuudha achirratti. Garuu bara kana asirratti dogoggorri jiru maali? Fakkeenya fudhachuudhaaf kennaan hafuura qulqulluu kun waldaa baay'ee barbaachisaadha bara kanallee. Akka nan beekutti, akka nan amanutti, akka ittiin irraa hubadhetti baagiraawundiin keenya peentakostaal baagiraawundii qabna waan ta'eef afaan haaraan dubbachuun, waldaa keessatti raajiin jiraachuun, fayyinaaf kadhachuun wanni hafuura qulqulluun kennaa waldaa kiristaanaatti New Testamentii kenna jedhamu kun har'a fankishinaalitii qaba jira waldaa kiristaanaa keessatti ittiin hojjeta Waaqayyo. Bara san wangeelatti raggaasisaa ture har'allee ittiin raggaasisa. Nama ittiin fayyisata. Gooliin jalqabaa nama fayyisuu duwwaa miti. Gooliin jalqabaa dinqii namoota ajaa'ibsiisuu miti. Dinqiin isaa wangeelatti nama waamuuf, fayyinatti nama waamuuf, qalbii dirrannaatti nama waamuuf akkuma bara sanii akkuma bara Phaawulos, Phexros, bara Yohaannis. Ammallee bara kana dinqii Waaqayyoon hojjetu kaayyoon isaa namoota beeksisu, nama Waaqaa beeksisu, horii namaa walitti qabu, bakka wayitti ajaa'iba adda addaa hojjetanii Waaqayyoon warra dogoggoraa qaanessu duwwaa otoo hin ta'in namoota fayyinatti waamu. Waaqayyo waan dubbate kana fayyinaan raajii dubbachuun karaa adda addaatiin Waaqayyoon mirkaneessu ragaa ba'uusaa argitu. Kanaaf kennaan kun waldaa kiristaanaa keessatti hir'aadhallee hojiirra jiraachuusaa hubachuun baay'ee barbaachisaa ta'a. Garuu akkaataan inni hojii irratti oolaa jiru immoo rakkina biraa uumeera. Egaa wanni kun barbaachisaadha. Akkaataan itti raawwatamu jiraachuu qaba. Fakkeenyaa fi afaan haaraan kadhachuun barbaachisaadha. Afaan haaraan hojiirra jira. Afaan haaraan dubbachuun akkamitti akka waldaa kiristaanaa keessatti dubbatamu, akkamitti afaan haaraa waldaa kiristaanaa keessatti akka hiikamu, macaafa qulqulluun pirinsipilii isaa, disiipiliin isaa akkaa'eera. Isa hordofnee deemna, isaan deemna. Hafuura qulqulluun nu gaggeessa waan ta'eef. Har'a garuu akka barbaade haasa namni tokko tokko uumaa mataa isaa uumee waan adda addaa haasa. Miidiyaa irratti bahee kennaa hafuura qulqulluu afaan haaraan dubbachuu kana yeroo ittiin jookii adda addaa hojjetu argitu. Kuni mataan isaa rakkoo guddaa uuma nama sanatti jedhee yaada. Kennaa hafuura qulqulluu yookaan immoo afaan haaraan dubbachuun kuni karaa isaa gadhiisee yeroo deemu akkaataa wangeelli ittiin dubbatu karaa gadhiisee yeroo deemu gaarummaa inni fidu caalaa balaa inni fidutu caala. Macaafa qulqulluun keenya kana dubbata. Isin gidduutti afaan haaraan yoo dubbattan hoo namni kun jiraanne maal akka namoonni haaraan isin keessa jiran yaaddu maal ta'an himachaan isin jedhu jedha macaafa qulqulluu. Kana duwwaa otoo hin ta'in walumaa gala seenaa kana dubbachuudhaaf akka lakkoofsa faranjiitti 19th century yookaan bara 19 duwwaa tokko naannoo san Pentecostal movementiin kun yeroo ka'u saniin duras warra ka'ee ture saniin dura actually kan jiru keessattuu neo Pentecostalism jedhamu kun isa haaraa kan jedhamu kun yeroo ka'u inni classical kan jedhamu jira. Classicaliin kun akkan dura dubbadhe hafuura qulqulluun giddi galeessi isaa maali? Warra classical Pentecostalismiin kun waldaa biyya keenyaa dabalee jechuu kooti. Giddu galeessi isaa Waaqa galateeffachuu, Waaqaaf jiraachuu, kennaa hafuura qulqulluu galata Waaqaatiif ittiin dhimma ba'u, waldaa kiristaanaa jabeessu giddu galeessi isaa kana. Warri niyoo jedhaman kun giddu galeessi isaanii maali? Giddu galeessi isaanii badhaadhu, health in the wells, amantaa kee dubbadhu, dhibamaan jiraachuu hin qabu, namni fayyaa ta'uu qaba, ati amanaa taanaan hiyyeessa taatee mul'achuu hin qabdu, kileemii godhi, amantaan kee waa hunda hojjechuu danda'a warra jedhan. Waa'ee hafuuraan afaan haaraan dubbachuu kanallee isaan baay'ee fedhiin qaban. Kanaaf warri kun maali yaadni isaanii? Piraaktiisiin isaanii maali? Healing, nama fayyisu. Oo fayyuu baatte,
Hokaasitu rakkoo qaba, hookaan nama kadhatu rakkoo qaba. Akkasii miti dubbii wangeellan dubbatu. Ati hiyyeessa yoo taate rakkoon hankeeti, amantaa keetti rakkina. Hiyyeessa ta'uun amantaa keenya rakkina keenya miti. Waaqayyoon lafa kanarratti addunyaa qabeenya maateeriyaalii addunyaa kanaatiin nu badhaasuudhaan miti kan nu waame, jireenya bara baraatiin nu waame malee. Of course lafa kanarratti waaqayyoon nu eebbisa gaafii hin qabu. Isa duwwaa otoo hin ta'in amantaan keenya keenyatti waldaa biyya keenyaa akka kaanserii dhibee kaanserii dhiiga namaa keessa faca'ee kan jiru amantaa sochii amantaa kan jedhamu kana new yookaan immoo faith movement kan jedhamu kana amantaa sirrii fakkaataa jecha sirrii fakkaataa garuu jireenya amantootaa akka dhibee guddaa akka kaanserii yeroo inni nyaatu argitu karaa adda addaati. Akka nu waagoon amantaan keenya akka waagoon namoonni yeroo dubbatan kadhannaan keenya maaliin keenya giddu galeessi nama. Kanaaf har'a namatti hirkanna, ofitti hirkanna, teestimoon namaatti hirkanna, fakkeenya namaatti hirkanna. Everything waaqarra otoo hin ta'in giddu galeessi keenya nama ta'a. Of ta'a, tajaajila abaluu ta'a, nama waaqaa abaluu ta'a, isa barbaaduu ta'a, isatti hirkachuu deemuu barbaadutu jira. Because barumsichi fuudhee mataan isaa achirra nu kaa'a jechuudha. Barumsichi mataan isaa fuudhee hojii seexanaa kana nu saaxilaa jechuudha. Hojii seexanaa barumsa wangeelaa kan faalleessu seexanni dubbii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos, dhiiga gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa gannamne kana kantu gochuu kan ittiin barbaadu hojii seexanaa tokko kan wangeela kan fakkaatu. Faith movement kan jedhamu biyya keenya karaa adda addaatiin waldaa kiristaanaa infiltrated godhee keessa seenee nama walitti buusuudhaan amantaa fakkaatee jireenya amantootaa kan cabsaa jiru. Asirratti amantoon akka dubbiftan, akka awwaarii taatan, abbootirraa akka dhageessan, waan kanarratti viidiyoo adda addaa akka dhageeffattan isin akeekkachiisoo kan isin yaadachiisuun barbaada saba Waaqayyo. Kanaaf namoonni kana hojjetu ol baanii yeroo wangeela dubbatan bakka waanuma wangeelaa fakkaata. Wantichi garuu keessi isaa hojii seexanaa akka ta'e. Kanaaf misunderstandingiitu jira. Har'a namoonni kan hawwan akka raajii abaluu ta'uu malee, akka fayyisaa foonii abaluu ta'uu malee, waaqa fuulduratti wangeela baratanii disipiliinii waaqayyooti. Akka bara Phexros, akka abbootiin keenya kanaan dura godhan, haadholiin keenya kanaan dura godhan kanaan guddachuu miti kan barbaadan. Kanaaf misunderstandingii guddaan akka jiru hubachuun baay'ee barbaachisaadha. Sababa boldilii waa'ee kanaa dubbachuun nurra jira. Dogoggorri dogoggora baraa guddaa fidaa jira. Tradishinii kiristaanaa keenyaa barreessaa jira. Waldaa kiristaanaa isaa pentakoostaaliidhaan yookaan classical pentakoostaal qulqullummaan gaarummaan kennaa waaqayyo waaqa fuulduratti itti namni akka jiraatu akka waaqa tajaajilu kenname kana xureessuudhaaf healing maali fayyina foonii fayyina maalii fidee kana xureessuudhaaf karaarra nama baasuu bara. Namni baay'een kanaan miidhameera bara kana. Dhibee kana rukutameera namni baay'een. Ni sodaata namni baay'een. Haga wangeela jedhamee yaadamutti namni kanan fudhatamin waldaa keessatti bakka dhiibbaa adda addaati irra ga'a. Akkasuma hin ta'in kottaa achi fiigaa asi deebi'aa asiin ba'a abjuun kanan arge kanatti ta'e waan akkasitti ta'e waaqayyoon kana godhe jedhanii namoota yaada namaan hordofan taana waldaa kiristaanaa keessatti namoonni akkasii maal ta'u karaarra makfamaa deemu. Kanaaf waldaa kiristaanaa waaqayyoon eeguu barbaada waan ta'eef kana hubachuun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf bakka jirrutti kana hubachuun baay'ee fakkeenyaaf muuziqaa waldaa keessa jiru amma baay'eedha. Kanaaf piraaktiisiin isaanii tokko maali? Huursaa faarfadhaa, kwaayirii gurguddaa qabaadhaa, muuziqaa meeshaa muuziqaa gurguddaa qabaadhaa, irra ripitiishiniidhaan waan tokko haleluuyaa jedha, amiiniidhaan baay'isaa, iyyaa wangeela akkasitti hin baradhu saba Waaqayyo. Faarfannaan gaarii, kwaayirii jiraachuun gaarii, hundumtuu naamusaan, hundumtuu baalaansiidhaan, hundumtuu karaa waldaa kiristaanaa keessatti ta'uutu irra jiraata saba Waaqayyo. Tokko rakkoo hin jiru asirra kana. Inni sadaffaani naamusa afuraa neglekti gochuudha yookaan immoo tuffachuudha. Maal jechuudha naamusa afuraa tuffachuu jechuun? Waan waaqayyoon kaa'e kana, kadhannaa kana, barachuu kana, disipiliinii afuraa kana neglekti gochuu, dhiisuu, barachuu, wangeela dubbisuu dhiisuu, waldaa kiristaanaa keessatti, feelooshipii keessatti dhiisuu, kadhachuu dhiisuu, soomanaa fi waaqa fuulduratti dhiisuu, disipiliinii kanaa neglekti gochuun guddina keenya irratti dhiibbaa guddaa akka qabu hubachuun baay'ee barbaachisaadha. Asuma ergaa macaafa Ibrootaa boqonnaa 2:1-3 gaafa laaltani waan kanaan dura dhageenye gaarummaa wangeelaa kanaan dura dhageenyarraa akka hin kufne of eeggadhaa. Of eeggadhaa. Maaliif karaa kanarraa nu goggorsuuf karaa adda addaatiin kan dhufu baay'eedha. Xalafee kan nu kuffisuu barbaadu karaa fayyina keenyarraa kan dogoggora guddaa keessa nu galchuu kan barbaadu baay'eedha jedhee akka dubbatu sirraa argina. Inni tokko kana. Inni arfaffaan cubbuu furmaata hin arganneedha.
unresolved sin kan jedhan kana jechuudha. Cubbuun jireenya keenya keessa jira taanaan gudachuu hin dandeenyu hafuuraan saba waaqayyo. Asiin cubbuu jira gudachuu hin dandeenyu. Namni cubbuu qabu gudachuu hin danda'u. Cubbuu kana maal gochuu qaba? Waaqa fuulduratti konfees gochuu qaba. Waa'ee namaa ta'uu danda'a, waa'ee waldaa ta'uu danda'a, waa'ee inni duwwaan beeku ta'uu danda'a, waa'ee maatii isaa ta'uu danda'a. Kan barbaade yoo ta'e cubbuun otoo jiru guddinni hafuuraa amantoota keessatti dhufuu hin danda'u.